بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hordoftoowwan keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun kutaa lammeeysaadha، أحكام صلاة العيد وما يتعلق بها. Waa'ee salaata ciidaatii fi waan isiidha wal qabatu kan jedhu kutaa lammeeysaa keenya jirraa. Turtiin teessan wajji haa taatu. Yeroo dabre keessatti waa'ee salaata ciidaa, hiikka isiidhaatii fi maalummaa isii bal'inaan ibsine jirraa. Yeroo isiitirraayis dubbanne jirraa, bakki itti salaatamtus ibsine jira. Kutaa lammeeysaa kana keessatti بعض مما يسن ويستحب فعله لصلاة العيد. Yeroo salaata ciidaatiif bahnu waan barbaachisaa ta'e, naamusa isiidhaa, seera isiidhaa waan jedhu laallaa jechu. ويسن أن يأكل قبل الخروج لصلاة الفطر تمرات. Namni salaata ciidaa، ciida soomana Ramadaana، ciida fitriidhaa tana osoo salaataaf hin baane timira nyaachuudhaatu barbaachisa. Timira yoo harkate nyaachuu barbaachisa. Yoo timira dhabe, soma biroo nyaatee, waa nyaatee, waa dhugee bahuudhaatu barbaachisa jechuudha. Waa xiqqollee ta'u, afaan qullaa agabuu bahuun hin barbaachisu ciida fitriidhaa. Ammoo وألا يطعم يوم النحر حتى يصلي. Ammoo ciida adhaadhaa takkaa'u ta'arafaa san faallaa kanaati, agabuu osoo waa takkan tuyne bahuudhaatu barbaachisa. Hanga salaatanii deebi'anitti waa takkallee nyaata dhugaatii tuquun hin barbaachisu. Tasoomana ammoo nyaatanii dhuganii bahuudhaatu, waa xiqqollee ta'u waa nyaachuun dhuguun barbaachisaa ta'a. Timira yoo nyaatan akkaan filatamaa ta'a. Dubbiin kun maali ragaan isaa jennaan، قال بريدة: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يفطر ولا يطعم يوم النحر حتى يصلي. رواه أحمد وغيره. Bureeydaan sahabtichi jedhamu tokko، Rabbi isarraa jaalatu، nabiin keenya صلى الله عليه وسلم guyyaa ciida fitriidha waa nyaatu malee hin bahu, waa gartee qammasu malee jechu, guyyaa ciida soomanaa jechu. Ciida arafaadha ammoo takkaa'u ciida adhaadha tahajjiidha san osoma waa takkan tuqine bahaa, waa takkan tuquu je, hanga salaatee deebi'utti je, hanga salaatarraa deebi'utti. قال الشيخ تقي الدين: لما قدم الله الصلاة على النحر في قوله: فصل لربك وانحر، وقدم التزكي على الصلاة في قوله: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، كانت السنة أن الصدقة قبل الصلاة في عيد الفطر، وأن الذبح بعد الصلاة في عيد الأضحى. عيد صومنات أكما ترتيب قرآن الرت دفتو يولا له، زكان ciida duratti dhuftee، salaata ciidaa duratti himamte ayata keessatti. Akkasumatti zakaa fitriidhaa baasanii ciidatti bahuu barbaachisa. Qaliinsi immoo salaata ciidaa boodarra dubbatamee, guyyaa ciida arafaadhaa salaata ciidaa salaataniituma galanii qalan, waan qalamu qalanii jechuudha. Naamusa ciidaarraa: يسن التبكير في الخروج لصلاة العيد. Ganamaan bahuudhaatu barbaachisaa jechuudha. Salaata ciidaa itti ganamu, mana tattaa'anii takkaa'uu rafanii takkaa'uu achi achi deddeemanii irraa warraafachuun hin barbaachisu. ليتمكن من الدنو من الإمام وتحصل له فضيلة انتظار الصلاة فيكثر ثوابه. Imaamatti dhihaachuu akka argatu، ajrii guddoo akka fadlii gartee gama fuulduraa, saffii duraa akka argatu, kanaaf ganamaan bahuun barbaachisaa ta'a. Garuu waa'ee yeroo salaata ciidaa kana keessatti, salaanni ciida adhaadhaa ganamaan salaatamtii, salaanni ciida fitriidhaa ni orraafatti. Akkasitti garaagarummaa qabdi. Ta soomanaa tana xiqqoo orraafachuun barbaachisaa, ta ciida arafaadhaa yoo ciida adhaadhaa san ganamaan jarjarsanii salaatuudhaatu barbaachisaa. ويسن أن يتجمل المسلم لصلاة العيد. صلاة عيدات المسلمين بريتشفتشون برباچساتا، بلبس أحسن الثياب. Irra gaarii uffata isaa argatu haarawa bitatee، dhabu tama dur jirtu qulqulleeysee tolchee bareechifatee uffachuutu irraa barbaachisa. لحديث جابر. كانت للنبي صلى الله عليه وسلم حلة يلبسها في العيدين ويوم الجمعة. نبيين كينيا غرتي صلى الله عليه وسلم كومبورتا تكاو غرتي kaabbaa guddaa qabaachuu ture ka uffatamu ka isii uffatu ciida lameenii fi guyyaa jum'aadhaa jedha. Uffata bareedaa tokko ka ciidaa jedhanii qabaachuun gaarii tahaa jechuudha. رواه ابن خزيمة في صحيحه. Uffata bareedaa uffachuun barbaachisaadha. Namni dhiiraa urgeeffatee tottolfatee akkasitti bahuun gaarii ta'a, waan urgaawaa ufiin tuqee. Dubartiin garuu urgeeffatiinsi manuma qofa keessatti tahaa jechuudha. Ciidaa waan yeroo ciidaa barbaachisurraa takbiirtaa jechuun ganamarraa kaasanii halkan ciidaarraa kaasanii takbiirtaa itti fufuun barbaachisaa ta'a. Akkuma san salaata ciidaatiif yeroo deeman karaa wal dhabsiisuun, karaa tokkoon bahanii karaa birootiin galuun barbaachisaa tahaa jechuudha. Karaa gubbaatiin yoo deemte karaa gama gad aanuun deebita jechuudha. Yoo ganama karaa gadiitiin deemte booda karaa gubbaatiin deebitaa jechuudha. Karaa wal dhabsiisuun barbaachisaa tahaa jechuudha. Kun hundinuu heera iidaarraa tahee jechuudha. Akkuma san salaanni ciidaa raka'aan isiidhaa صلاة العيد ركعتان قبل الخطبة, osoo khuxbaan goone dura salaatamti. Akka jum'aatii miti, faallaasaniiti. Jum'aa khuxbaa godhanii booda salaatanii, ciida ammoo salaatanii boodarra khuxbaa godhan. Isiin raka'uma lama. Salaanni ciidaa lameenuu ta ciida lameeniitu rakuma lama, raka'aa lameen isii keessatti sagaleen ol fuudhamtee salaatamtu jechuu beekamtuudha. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يصلون العيدين قبل الخطبة، متفق عليه. نبي كين صلى الله عليه وسلم كان جاء عبد الله بن عمر ربي سر جالته نبي محمد صلى الله عليه وسلم أبو بكرس عمرس عثمانس osoo khuxbaan goone ciida salaatanii, ciida salaataniit salaata salaatanii booda khuxbaa boodarra godhanii jedha. متفق عليه, بخاري fi مسلمtu itti walii galee jechuu. Kun waan itti walii galamee khuxbaan boodarraa godhamtu jechuun jechu. Khuxbaa booda'aan sun waan gartee akkaan barbaachisaa tahee sharxii salaata ciidaarraa tahee jechu. طيب, isiin gartee azaanaa fi iqaamas hin qabdu jechu. لا يشرع لصلاة العيد أذان ولا إقامة، لما روى مسلم عن جابر: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيد غير مرة ولا مرتين، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة. Osoon azaanin osoo iqaamaan godhin yeroo hedduudhaan Jaabir nabii keenya wajji صلى الله عليه وسلم ciida salaatee azaana sin azaanne, iqaama sin goone, salaatumatti seenee jira. Boodarra ammoo khuxbaadha godhee jira. Waa'een salaata ciidaa insha Allah akkaataan itti salaatamtu kanuma fakkaata. Wal gammachiisuu wanni biroo ka barbaadamu namni salaata ciidaa waa'ee ciidaa laalchisee wal ziyaaruun, walii bilbiluun, karaa adda addaatiin gartee sabqunnamtii adda addaa irratti baga rabbiin ciidaan isin gahe jee wal tahni'aa wal godhuu waan barbaachisaadha jechuudha. Akkaataan isiitis تقبل الله منا ومنكم akkana waliin jedhan jechuu. Rabbiin nuuf isinirraayis haa qeebaluu waan je'uun namni kanaan gartee tahni'aa wal godhee san booda ammoo eega kana ka barbaachisaa ka sunnaadhaa kana jee booda ka afaan isaatis ka gartee ganda isaatis itti fufuu danda'a jechuudha. تقبل الله منا ومنكم eega jee booda baga rabbiin ciidaan isin gahee unkaan adarrasaachuu afaanuu beekun iid walaaksan afaan adda addaatiin waliin jechuu dandayaa jechuudha. Warra baranaa ka bara heegeree iida jidduu baga ittiin isin gahee waan kana barbaachisu kana fakkaatu hundaa waliin jechuu danda'a. Garuu ta dura eegaluun barbaachistuun ta karaa taate shari'aa keessatti lafa teeyse tahni'aan تقبل الله منا ومنك takkaa'u تقبل الله منا ومنكم kana waliin jechuu barbaachisaa. Akkuma san ciida sababaa goonee rakkataa keenya gargaaruun, waa'ee diin keenyarraa haasa'uun, wal mari'achuun, walit dhufuun, wal ziyaaruun, wal biratti gartee gammachuu tana dabarsuun waan barbaachisaadha jechuudha. Tanaaf akkaataan ciidaa bifuma amma himne kana fakkaata. Gama kaaniin yeroo ciidaa tana namni badirraa fagaachuu, dilirraa fagaachuu, yeroo gammachuu yoo jennu yeroo badii dalaganii miti jechuudha. Yeroo rabbiif galata galchani malee. Namni gartee biyya garitti dubraa fi dardarri daansii bahee ciida akkasitti ka kabaju jira. Fasaada badii jechuudha, fokkattuu munkaraataan. Bakka birootti dargaggeessi wal gahee muuziqaa banatee ka akkasitti ciida kabaju jira. Ka filima banatee kana eegaadhaa waan fokkattuu, waan badiidha jechuudha. Wanni kana fa fakkaatu ka gartee farshoo fi waan adda addaa waan halaal hin tahinitti bobba'ee kanaan ciida kabajus hundi sirriidhaa miti, mukaalafaata, badiidha jechuudha. Dogoggora hamaadha. Namni halaal nyaatee dhugee kanumaan gartee gammadee wajji nyaatee wajji dhugee ciida isaa kabajuu qaba. Wanni biroo wanni jiru ahkaamarraa diin keessatti guyyaa ciida lameeniitis tahee guyyaalee sadeen ciida arafaadhaa booda ayaamu tashriik kan jedhan soomanuun haraam godhame jira. Maaliifi? Guyyaa gammachuuti jechuudha. Ciida kana yoo soomante, ati kaatee Rabbi jechaan soomanee jettee, ni dilooyta jechuudha. Guyyaa nyaataa, guyyaa dhugaatii, guyyaa gammachuu, guyyaa wal gammachiisanii jechuudha. Tanaaf insha Allahu ta'ala bifuma kanaan itti fufuu nu barbaachisaa. Ganda gandatti, magaalaa magaalatti, biyya biyyatti wal gayee heddummaatee namni Allahu akbar jedhee takbiirtaa godhee sagalee islaamummaa, guddina diin kanaa, jabina diin kanaa, heddumina ummata muslimaa agarsiisuu barbaachisaa jechuudha. Ummanni muslimaa ummata hedduudha. Ummanni keenya, ummanni muslimaa, ummata mul'ataadha, waan dhokatu miti. Ummata goota sodaattu, waan hasaasuu miti jechuudha. Mataa ol qabatee Allahu akbar jedhee takbiirtaan barbaachistuudha. Ganamee ciidaatis barbaachistuudha. Halkan ciidaatis Allahu akbar jechuu barbaachisaa jechuudha. Akkaataan takbiirtaan sun itti godhamtu bifa hedduullee haa qabaattu, kunoo filatamtuun isiidha akka armaan gadii kanaa jechuudha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allahu wallahu akbar, Allahu akbar walillaahi alhamdu. Akkatti takbiirtaa ciidaa halkan yeroo aduun gasseentee ciida ta'uu beeynirraa kaafne hanga borumtaa baanee ciida salaannutti itti fufuu qabnaa jechuudha. Yoo ciiddi teenya ciida arafaadhaa taate immoo san boodas guyyaa 3 salaata shanan boodaan akkasumatti itti fufnaa jechuudha. Guyyaa arafaa ganamee guyyaa arafaarraa kaafnee jechuudha, guyyaa ciidaa duratti guyyaa tokko. Ta soomana ramadaanaa tan ammoo halkanuma ciida ta'uu beeynirraa eegallee halkan sanis takbiirtaa goona jechuudha. Yeroo takkaa ittin isinii deebi'aa, takbiirtaan siiqaa hedduun akkaataan itti jamtu gosa gosatti jiraattus irra filatamtuun isiidha kunoo tana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allahu wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allahu wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu, Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asiila, laa ilaaha illa Allahu wa laa na'budu illa iyyahu mukhlisiina lahu ad-diin walau karihal kaafiruun, laa ilaaha illa Allahu wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah, laa ilaaha illa Allahu wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ammas irra deebinee baga Rabbiin nagayaan ittiin isin gaye. تقبل الله منا ومنكم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.